maal siin jedhe? Isaan kaleessa deemee raajis ka'ee raajii irratti argamuu didee Addis Ababaa yookaan Adaamaa kaatee mulluu isaa kaatee malee nu argamuu didee jedhan. Amma jechuu dandeessu jedhe. Amma jechuu dandeessu. Kanuma laalaa sabaa. Na nyaata. Na nyaata. Si nyaata. Maaltu mana keessaa hojjeta ree? Abbaan manaa koo jira obboleettiin isaallee jirti jechuudha. As jira amma abbaan manaa kee? Jira kun kottu. Maal gochuu dandeessu haa? Gadi jechuu dandeessu kaleessa immoo lafee isheetu tuqame naan jedhan mana yaalaati. In gurraachee? Lafee ishee xaaxeera. In taate? In cabee? Cabeera tuqameera. Tuqame. Mulluu isaa yoo kaate malee xiqqoo ispaanaal koordiin kan ol qabate lafeen miidhamuu namni kanaafuu kanaa jiru ol qabateera Adaamaa yookaan Addis Ababaa deemte raajii mulluu akaatu. Maal hojjettati? Buna isheen hojjedha. Eessa? Naannoo Manaariyaa Bishooftuu jechuudha Roosmarii hojii dhuunfaa koo. Mee amma jechuu dandeessu jedhi amma si ilaala. Ilaalaa sabaa sirriitti ilaalame. Harka keessa ol kaasaa yeroo lafeen kun gattamamu rakkinni waggaa 10 mana keetii badee waan wal baqate walitti si deebi'aa irra Yesuus. Eewu kan gattamu maqaan isaa afaan kee bane. Dhibba keessaa dhibba akka fayyadu amaneera. Holy Ghost. Sababa chips. Holy Ghost. Utuun asii kadhu namni 105 yeroo isheen asii utaaltu fayyeeram. Harka koon eegina harka waaqa darba ilaa ol fuudhaa argaan jiraam. Natti mul'achaa jira. Maal jennaan nama 105 irraa utuun waa irraa kaasuun arga mataa isaanii irraa maal jennaan rakkina warra qaban irraa fuudhanaan jedha kaa Yesuus amma. Noola baazaaraa baadiyyaaba. Leetereereebes yeroo dhumaatiif. Ol jedhi. Kai. You are free in Jesus' name. Gajjedi ol jedhi amma. Fiigi. Fiigi. Gajjedi ol jedhi. Akka mana hari, mana taragi. Sirrit. Beerre galati ilaaga silan dubbadde. Lifadia sakrabadia basererebe. Olma buda arga kesan. Anasini kajira. Achis mana kerra wahi kamera. Kecil ol jedhi me. Mait. Waatu kunjiru nagaan. Waatu kunjiru. Ugaa waaqayyo. Ugaa. Wantuk. Waatu. Immencabe odan intate odan ibesara gere. Yol kai. Ini tate ore melal me barbadi zatate. Gattame Yesus. Yesus tu gattame. Nisi. Waanan godhu wallaalee birrisin qabu waatti yaalchisu waan ta'eef dhiisi isheen naatee naan dhiisi cherchii deemnaa achi lafee haaraa jira hin jajjabeessaa ture. Lafee haaraa jiran. Lafee haaraa nuu fideera. Ilaa sammuu haaraa jiras. Ilaa ija haaraa jiras. Ilaa lafee haaraa jiras. Ilaa miila haaraa jiras. Ilaa ispaanaal koordii haaraa jiras. Maqaan koo Meetii Taaffasaa jedhama. Kanan dhufeessuma magaalaa Bishooftuu ganda shanii jechuudha.
wanti waaqayyo naaf godhe wantan dhugaa ba'u immoo bara 2016 gaafa 5 kaasee ganama bariimaan bakka hojii kootuun deemee nagaamaan baanee abbaan manaa koos hojii deemee anis hojiitti goree inni narraa goree achumatti dudda koo keessa takkaa maasii akka nama sangii wayiidhaan dudda keessa si gadhaabeetu dudda koo keessa takkaa waacite achumaan ofirra gattaa'ee kana booda sayyuun koo kan obboleettiin sana bukkee jirti silkiidhaan dawwaltee sawaamtee kottu waan ishiin taateen beeku dudda koo jettee achumaan ka'uu dadhabdeettee inni satattamaan achi dhufee achumaan baajaajii kontoraata qabanii buufata fayyaatti gaafa inni nageesseedhu qorra jedhanii masime jedhanii qoricha naa kennanii marfee tokko na waraananii qoricha naa kennanii nagashan yoo sidhisuu dide immoo guyyichi qidaamee ture yoo sidhisuu dide gaafa lammaffoo gaafa hojja duree kottu yookaan dafinoo naan jedhanii nagashan achii booda marfee qoricha sana liqimsee hoomaa ol naa caaluu dideennaan achumaan inni torban sana muluu ciisee guyyaa sana sadii lamaan ciisee hojja duree yookaan gaafa dafinoo sana buufata fayyaatti deebi'ee gaafa naqu marfee maillee sin dhiibneedha hin dhiibnennaan marfee sadii naa ajajje achi marfee sana deddeebi'ee waraannadhee xumuree qorichas qabda waan ta'eef sanuma fixi jettee sana hundumaa manatti fayyadamee qoricha sana marfees deddeebi'ee fudhadhee xumuree hoomaa ol naa caaluu didee jirama tokkollee nagarsiise achumaan inni hoomaanatti fooyya'uu baannaan mana yaalaatti gada hospitaalatti nageessee jechuudha qidaamee dheengadda gaafa achitti nageessee jedhu raajii waan hundumaallee ka'ee labiraatoorii hunda laalanii hoomaa waa tokko arguu didan labiraatoorii irratti achii booda gaafa raajii ka'ee jedhu immoo xiqqoo lafeen keessi miidhamee jira kanaafiyyuu nuti muluusaa waan hin qabneef yookiin Adaamaa yookaan Addis Ababaa deemiiti muluusaa kan kaasu raajii ka'iiti achi nuuf disarra dhaabbanneetu nuti immoo waan ilaallu laalleetu yaalii sii godhamu sii goona ammasitti immoo waan sii goonu hin qabnu kana booda marfee kanaa fi marfee tokkoo fi qoricha sii laannaa isa fayyadamii eeggannoodhaan immoo gajjechuuf ol jettee waa tokko nan hojjedhettee dhimma kee wayitti buunaan of eeggadhuuti kana fayyadamii kanaan turinaan jedhanii riiferii Addis Ababaa yookaan Adaamaatti riiferii nu barreessan achi booda gaafa isaan riiferii nu godhanii anis isaan xiqqoo duddi kee miidhameeradhan iyyuu baay'ee abdii kutadhee waan an godhu soon laalee jechuudha naan inni seersii rannaa dhiisate naan jedhee achi booddee gadi baanee isa inni eggasiiti isa itti himan jechuudha akka lafeen dudda koo baay'ee akkuma inni cabee jiru yoo anaan xiqqoo si miidhamedhanii isaan garuu lafeen duddaa ishee cabee jira yoo macheerchi geessite iyyuu achis geessisiiti yaaliin godhamuuf haa godhamu umurii ishee kanatti micaan kun akkas ta'uu jechuun xiqqoo waan ulfaatuuf akkasittiin ilaalin jedhanii isatti himanii inni achi booddee ani gadi bayala ta'an jira inni achi dhufee ani xiqqoo abdii kutadhee yaadda'een waan an godhu sollaalee kam goonaa jennaan dhiisati cherchii deemnaa nuti dara cherchii achi dhannaatii achitti waaqayyo lafee haaraa sii geeddara maal goota waa tokko yaadda'een bahee ofii isaanii ofumaatii haasa'u isaan naan jedheennaan achumaan garaa jabaadhee achumaan hafuudhee galee amma manaattillee jechuudha baay'ee cannaqamee karaallee meeqa taa'ee amma daqiiqaa lama kan hin caalle baajaajii irraa bu'ee mana ga'uu dadhabee karaa meeqa ofirra gattaa meeqa ofirra kaddaa meeqa ka'i jedhee simbaadhaaree maal taate ka'i naan jedhee amma manaatti wajjin gallee jechuudha inni nageesse manaan nagee anis waa tokko gaafa sana dubbadhee inni na biraati xiqqoo ala goreennaan yookaan gaafa borii guyyaa borii kana sanbata borii kana anis umrii koo kanatti deebi'ee siree irra ciisee kan hin ganaa nama biraayyuu gargaaru namni na gargaaru hin qabu ati na fayyisuu qabdaa lafeen cabe kunis deebi'uu qabaa ati harka fayyisuu kee fudhattee guyyaa borii sammuu koo keessaa jireenya koo keessaa kun dileetii ta'ee fayyaa koo guutuu fayyaa koo ijoollummaatti deebi'uu qabadee waaqayyoon kadhadhee waaqayyoos immoo akkasuma naa dhagee sanbata dhufee asiitii dhufee haasofsiisee asii toora kadhataarra galee gaafa tarree kadhataarra galeedhu nama lamaaf caalaayyuu fi yuun kadhannee ergamaan darajjee maal taate isheen kun jedhanii as na baasanii achii booddee dudda kooti jedhee duddatu lafee duddaas cabe naan jedhan jedhee ittime isaanis atuu isaniin dubbatiin caalaayyuu isaan dubbatee lafeen duddaa kee cabee jira siin jedhan xiqqoo gurraacheera miti naan jedhanii akkas jedhan jedhee gadi jechuuf yoon gad jedhee dandee oli jechuu hin danda'u baay'isees illee gadi hin jedhu waa tokko hojjechuu hin dandeenye kan inni narra ture torbee tokkodha. Amma torbee tokko kana keessatti waan hin nyaadhu waan an godhu kamillee isaantu na deeggera malee waa tokko hojjechaa hin turre kana keessatti gaafa isaan naa kadhatanii maayit waa tokko hin jiru nagaadha waa tokko hin jiru dhugaa waaqayyo dhugaa waan tokko waa tokko hin cabe hodhan hin xaaxe hodhan beessa ragere
Meol kay. battaluma saannaa kadhataniin gad jedhee wal jedhee waan barbaade godhee amma ammaatti jireenyi koo guutummaa guutuun nagaan koo yuusa kaleessa gaddaarraa irraa hafaatee manni koo jireenyi koo nagaadha. Waaqayyoon naa galateeffadha. Ani sila yaalii lafee cabaa dookteriin yeroo natti haasayetti tasfaa kutadheen lafee haaraa waan jedhamu tokko keessa koo na dhufee cherchii kanatti argaa ture. Bakka dookteriin isheen kana booddee bakka dhaabattutti iddoo isheen ciistutti eeggannoo gahaa gochuufii qabda malee hojjechiisuu olii gadi socho'uu amma nuyi isa'uu carraa laabiraatoor X-ray sana mi'a guutuu sammuu ishee kuni yeroo lafeen ishee xaaxa'e isheen dhossan lafeen ishee xaaxa'ee jira naan jedhan. Egaa yeroo lafeen ishee xaaxa'e sanatti immoo itti nanna isheetti dammaqeeraadhaan gargar hojii dhaabuutti deemaa jiraadhaan sammuu isheetti kaasee hanga miillaatti kana booddee hin sodaatamaatii eeggannoo gahaa godhii fi dafii immoo aqiitii sana nuu fidii Alamaariyaamii hospitaalii Adaamaa deemtee argachuu dandeessaa yookiin Phaawulosii deemee achi fidattaa isarra dhaabannee si gargaarra garuu wanta kana salphaatti gootee immoo umurii kanatti irratti hin ilaalini naan jedhan. Wat tokkoyyuu ganaa ispeeshaal hospitaalii minaamin jedhanii nu joorsuurra humna isaas hin qabnu birrii isaas hin qabnu nuyi gara dandeenyu Waaqayyo harka nu qabaa jedhee itti mee jennaan isheen illamilee godhattee fideen lafa kana kaa'ee yoomuu guyyaan yeroon fayyinaa naa gaadhee Waaqayyoon etuun eeggadhu naasoo addaa tokko natti abboomee waaman takka argeen beennee achi qixa kanan ta'a yeroon ka'u isheen ol kaatee itti fayyite inna akkan ta'u wallaalee gammadeenanii of ibsuus dadhabeena dhuguma immoo naqeen bukkee dhaabadhee ilaallaan isheen nu taalte anis akkan ta'een beeku ishee duukaa nu taala ta'een beeku miira gammachuun guutameera. Warri dhukkubfatanii sireerra ciiftanis haa ta'u warri immoo dhufuuf jettanii iddoo kana amantii keessan ta'uu didee yaaddoftan kottaa Waaqayyo ergamaa nuu kaaseera fayyaa lafa kanatti fayyina tolaa gammachuun argadhe kana argadhaa jedha.